Haadha gonfoo, yee haadha gonfoo. Kottu, kottu mee intala kottas sin barbaade. Kottu galgaluma galgala kana natti guurtee natti guurtee natti guurtee tuma akka mukaa kanatti natti dhaabdu maali si godhe akka rafeen bulleefi kottu guyyaadhaa si dhiisaa jiru hadha. Ayaadha gonfoo, ayaadha gonfoo. Ani dulloomta se'eetuma rafaa miti yaa haadha gonfoo. Ajaa'ibuma bar, ajaa'ibuma bar. Ani qabanuma kanatti walitti isin waamaniituma. Wannummaan isaan isin gorsanii dhiira akka hin rafne godhaa isiniin jedhanii. Yaa dhiirota, yaa dhiirota, yaa dhiirota. Dubartiin isinitti kutatteedha. Wayaa dubartii tiyya waggaa sinaa kennu bari hin dogongorree uuman koo. Yaa dubartii ogeetti qeerrotti na deebiftee miti yaa haadha gonfoo tiyya. Qeerruman ta'e loonuma keessayyuu qotiyyoo kootu eeggachuu dadhabee amma ammaa guyyuma. Kanaaf asitti ol deebi'e yaa haadha gonfoo. Kootu, kootu si dhiisaan jiru amma ammuma kana rafna. Hin dandeenye hoo. Ofiif ofitti na kakaaftee hoo. Wayi dubartii, wayi duddumti sunuu na dhiisee bara haadha gonfoo. Guyyaa guyyaa kanuma dollottuu isin eda. Qabalee deemtan jennaa edaanuma irratti ol dollonsani. Waan bade ani kottu ciisissiin jedhan taloo. Intaloo kottu, kottu sin dhiisa ofiif natti kakaafte. Sin dhiisaan jiru. Kottu siin jedha. Kottu, kottu, kottu bakka. Maal abbo? Ay. Ani kana qotiyyoota kooti tan deemaa dafi. Dafi siin jedha kan kootu kana lafa godhiituma kootu. Isuma lafa godhii kootu siin jechaa jira. Wanti algaatti achi deemi karaa algaa. Karaa algaa achi deemi. Maal abboo kuni? Oo abbaa koo maal taatanii? Maal inni abbaa koo? Eegan lakka abbaa gonfoo koo kasii mitiidha. Ila anumti kanan isiniin jedhu kana na dhaggeeffadha yaa abbaa gonfoo. Ila maal seetan dubbiin amma akka loltan kanaa mitiidha. Dubartii lolaanii miti yaa abbaa gonfoodha. Sa'a jedhanii sossobanii gaadi'anii elmatanii ni jedha Oromoon. Maali? Ko akkuma bara durii san ta'aa kaayee abbaa gonfoo. Maali dur na dhungattanii na sossobdanii itti ciifnaa miti abbaa gonfoo. Maali? Maali hunduu yoo dhufe wal qabateetuma dhufuu qaba. Wanni hunduu walumaan bareeda. Akkuma duraanii sana amaluma durii sanan barbaada abbaa gonfoo. Amma immoo amma lakki guyyaa kanaa miti abbaa gonfoo. Deema. Qotiyyoota keessanillee bobbaafadha abbaa gonfoo. Nyaatan hojjedha. Galgala la. Waan isinittan hima abbaa gonfoo la. Nafa keenya dhiqanne abbaa gonfoo nafa keenya dhiqanne. Saniin booda akkuma durii sanitti ilaal taphannee kofalleetuma. Algaa teenyatti lash itillee itillee aaddisii sanan gadi buusa abbaa gonfoo. Itillee aaddisii sana affanna har'a galgala kana. Galgala kana abbaa gonfoo booka naqeetan jira. Abbaa gonfoo amma achi manni keenya guyyaa hundaa sargiidha. Sargiidha manni keenya abbaa gonfoo amma achi galgala galgala sargiidha. Ila gogaa kunoo faaqxassan itillee guddicha sanan gadi buusaa isa afanna akkuma durii sanitti. Halkan kan gammade. Yaa Rabbi uumaa naa deebifte. Abbaan gonfoon kiyya akkuma durii sanitti naa deebi'e. Hawwiin kiyyallee kana ture. Yaa ijoollee hawwiin kootillee kana ture. Eenyutti himaddachaa tan ture. Yaa warra qabalee kana, yaa warra qabalee kana. Jaarsuma kiyya kana maal irriibuma kanarraa naa fuudhin jechaa ture. Irriibuma kanarraa naa kaasin jedhe. Irraa naa kaasa. Harka koo harkuma kiyya kana tuyyuu kana godhe. Harkuma kiyya kana marqee tolchee booka naqee obaaf nan bahe. Jaarsi bar waxxaata manaa ta'e. Waxxaata manaa ta'e jaarsi. Abeet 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 yaa ijoollee yaa ijoollee yaa ijoollee. Iskoo ani bari dubartuma dhirsa hedduu tanan jibbee. Dhirsa ishii akka akkaataa wallaaltee tiikti edaa dubartiin tun. Anuuyyuu bara tokko fa'a dadhabeetuman hiikuu jechaatuman bahe. Edaa furtuun anuma harka jira jiru. Furtuun anuma harka jira. Furtuun anuma harka jira. Maaliif jennaan namicha anumatu gatee bara. Namicha anumatu kunuunsuu didee bara. Yaa dhiira yaa dhiirri biqiltuudha ijoo. Yaa abbaa gonfa. Deemaa kaa'ee deemaa deemaa bunni illee irraa bahe bunni irraa bahe abbaa gonfa bunni irraa bahe dhaqaa qotiyyoo bobbaasaa koottaa. Abbaa gonfa bishaan ho'ise luka sinan dhiqaa lakka lakka numatti isin dhiqa abbaa gonfa numatti isin dhiqa. Naa jiraattaa sinutti. Ara ani akkuma durii sanitti naa deebi'ee lukaa dhiisii mataa irratti ni sabaadha. Yaa dhirsa ofii yaa dhirsa ofii yaa dhirsa ofii yaa dhirsa ofii kana maaltu jira akka dhirsa ofii kana hin jiru bara hin jiru hin jiru hin jiru hin jiru bara lafuma kanatti uumame ani maal haadha ta'u akka dhirsa koo jaaladhu eenyumaan jaaladhu tole maal wal bitaa dhirsi kun ish ish abbaa gonfa kottaa kottaa bunni dandee danfeetuma taa'ee jira.